Nafxanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Har'allee diina Oromooti. Gara fuulduraattis diina Oromooti. Shimallis ofitti na qabee erga gootee bagatti cabsite naan jedhe. Namicha namni hattuu. Maalan jira jirraa achumas qeerroo jirtuu tanfaan beekamta. Maqaan sun miidiyaalee hawaasa gubbaa jijjiirame qeerroo jirtuu irraa gar feerroo bittuu. Inni garuu yoo hidhame illee nan hidhama. Meeqa barbaaddaa naan jedhe amma dandeessu ispoonsara na godhin jedheen. Hacaaluu Hundeessaa birri miiliyoona 20 mootummaan Dr. Abiyyi Ahmad yookaan paartiin Biltsiginnaa kennitee fi. Qeerroo jirtuu jedhe malee feerroo bittuu hin jenne. Lafallee manallee dhuu qabaachuu dubbatan. Mana dhuu qabdaadha na caalu. Mana gam qabda. Biltsiginnaani gadi ba'anii Hacaaluu binnee turre. Agriimantii akkasii waliin qabna. Akka inni afaaniin hin dubbanne kana gooneerra jedhanii gadaa ba'anii haa dubbatan. Madaraka irratti gize seentuuf gize buutu maaltu si qunname? Yoon illee badii qabaadhe naa of kalchan. Awwallaala nama hin baranne illee nama barnootaan fagoo hin deemne. Fuulduraaf namooti shakkii qaban. Hin mormatin. Ati na basaasta jechuudha. Sin basaasu dhugamoodhaan kan callaa oni naa jedhe. Shimallis ofitti na qabee erga gootee bagatti cabsite naan jedhe. Maqalee marii maqalee akka completely hin fudhanne dubbatte turte. Wanni sun ammoo. Har'allee hin fudhanne. Hacaalu Oromoon saati amma bilisoome gabaabsinaa deebise. Fardi siidaa dabalee sun farda Minilik irra taa'ee kunoo amma suura ka'e san. Farda hatame beektaa? Madaraka irra cabsitee waan akkasii sun live irra dabarsu keeteef riskii sun fudhattee jirtu. Riskii sun itti gaabbitaaf. Akkamittiin caalee akkamittiin gurbaa na dhaga'uu didda jedhe. Caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti alma haa. Naannoo jiran keessa naannoo namni keessa du'u jiru kan namni baay'inaan keessatti dhabuu jiru Oromoo. Oromoon Oromoo irratti dhukaasuu arguu irra caala. Du'a wayya beektaa warri obbaafate warri du'e kun obbaafate. Farda badii Hacaalu farda farda wanni farda waan farda haasofta achi keessa waa arge. Namicha namni hattuu. Maalan jira jirraa amma immoo ees jirti sirba qopheesse obba'uu jira jedhan. Istuudiyoo kee jiraachuu iyyuu qub qaba. Dooktar Abiy waraana isaa ajaje akka Jawaar ajjeesu yookaan qabsaa'aa Oromoo hayyuu tokko akka ajjeesu nafxanyaan halkanii guyyaa irratti hojjechaa jirti. Oromoo waan adda waan fayyadu qabdi. Baala gizee dhamte gizee du'aati illee attaak waan godhamtuuf. Jireenya ofii mo'uun akka hin danda'amne gatiin beekeef. Waraanni inni Oromoo irra godhu waraan qulqullootaa jedhanii warri yaadin jira. Kanaaf deebiin kee maal? Qaamni miidhame immoo hoolii revenge jechuu danda'a beektaa. Sirba kan kee kalammeessoo ka'ee gabaa irratti jirra oollee barii arguuf gara nu bal'isa yaanu jettee jirtu. Ee jira wanti inni fayyadame. Abaarsa nafxanyaa fayyadameera. Jijjiiramni Abiyyi Ahmad jalqabe kun waggaa lama keessa tag deema deeme. Kara sirriir jiraa warreen hin jira. Abiyyi Ahmad kara sirriir hin jiru dogongor guddaa hojjechuu jiru warreen hin jira. Kan keessa kan fudhatanii. Nafxanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Har'allee diina Oromooti. Gara fuulduraattis diina Oromooti. Akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaa. Kaayyoon ganama manaa baaneef kaayyoon kaleessa itti wareegamneef kana miti waan ta'eef qabsoo keessan ilmaan keessan bosona jirtu tumsitanii egeree fi abdiin keessan isaani waan ta'eef walitti dhufanii waliin dubbachuun ni danda'ama yoo ta'eef qaamni nagaa jibbee qawwee bannifatee bosona Oromiyaa fi gammoojjii keessa beelaaf dheebuu qorraa argeetu deemu jiru.